Biroon qonnaa fi qabeenya uumaa Oromiyaa hojiin misooma qamadii jallisii akka Oromiyaatti hojjetamaa ture sadarkaa maaliirra akka jirus akka ta'uuf gamaagama raawwii hojii misooma qamadii jallisii marsaa tokkoffaa geggeesseera. Biirichi gamaagama raawwii hojii misooma qamadii jallisii akka Oromiyaatti kan geggeesse yoo ta'u, giddugalli qorannoolee qonnaa yuunivarsiitiiwwanii seektaraaleen qorannoo qonna Oromiyaa fi ejensiin tiraansformeeshinii qonna federaalaa qooda fudhattoota gamaagama raawwii hojii misooma qamadii jallisii akka Oromiyaatti geggeeffame irratti hirmaatan keessaati. Gamaagama kanaan dhimmoonnudhaa ta'an xiyyeeffannoo akka argataniif kan irratti mari'atame yoo ta'u, hirmaattonni waltajjichaa dhimmoota gara fuulduraa irratti xiyyeeffachuuf kutannoo qabaachuu kaasu. Wanti xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu qabu qamadiin bishaan malee hin ta'u, qonnaan bulaan bareera, namni hundumtuu bareera, bonan ta'u, qamadiin gammoojjiin ta'u kan jedhu sun hundumtuu jijjiirameera, amma fedhiin jira jechuudha. Rakkoo guddaan kan jiru amma kan nu mudachaa jiru misooma jallisiiti. Bishaan guddaa qabna, bishaan qabnu sun hin misoomne, hundumti isaa qaqqabamaa hin taane, sanarratti xiyyeeffannoo guddaa fi investimentii guddaa yootti deemne bokkaa irraan darbee bokkaa eeguu irra darbinee yeroo gabaabaatti of dandeenye warra ollaa keenyaatiifis qamadii erguudhaaf baay'ee salphaadha jechuudha. Qaamni nu dhaggeeffatu sirriitti kan hojjechuu qabu itti fayyadama bishaanii, misooma bishaanii, lageewwan qabnu, haroowwan qabnu kuusuu hidhanii kaa'uu achirraan darbee immoo yeroo gannaa bokkaan guddaan lolaan uumamu kana bishaan sana qusatanii yeroo bonaa sana keessatti qamadii fi waan adda addaatiin yootti fayyadamne teeknoolojii amma qabnuu fi kaka'umsa amma qabnu hundumtuu kaka'umsa guddaadhaan jiru kana itti fufsiisuun hin danda'ama. Seenaa biyya kanaa keessatti muuxannoo haaraa yuunivarsiitonni bakka beekumsi fi qo'annoo fi qorannoodhaan wanti haaroonni adda addaa irraa burqullee haa ta'u malee muuxannoon kun biyya kana keessatti hin baramu. Kun yeroo jalqabaatee fi amma masnoodhaan qamadii oomishuun kan jalqabame. Kana booda rakkoo maaltu uumamuu danda'a waan jiru amma yaadni adda addaa ka'aati jira. Nutis abbummaadhaan qorannoo sadarkaa isaa eeggate haala saayinsaawaa ta'een rakkoo amma fakkeenyaaf masnoo walqabate tokko isa guddaa'ummaa biyyoo jennee jirra. Kunuu akkamitti baraaruu danda'ama? Adeemsa amma masnoodhaan oomishuu kana keessatti rakkoo maaltu nu qunname kan jirus gadi fageenyaan kan qorannu ta'a. Waan hedduu gaawwanni kun itti fufinsa haala qabuun akka fuuldura deemuuf qorannoonis cinaa dhaabbachuu qaba. Ka'umsii fi galmi gamaagama raawwii hojii qamadii jallisii akka Oromiyaatti geggeeffame maal akka ta'e kan kaasan immoo daayirektara olaanaa ejensii qonnaa federaalaa Dr. Mandafiroo Nuguseeti. Ka'umsi isaa gaayyee qonna akkamittiin ceesisnaadha. Qonna innaa ceesisnu rakkin namni jiru maayinni achirraa kaanee rakkinoota adda adda baasnee hayyoota biyya kana keessa jiran hayyoota naannoo keessa jiran walitti finnee fala barbaadaa jenneen rakkinni kun jira. Rakkinni kun nu qunname qonna Oromiyaa ceesisuu qabna, qonna biyyaas ceesisuu qabna. Kana gargaarree beektoonni keenya walitti gurmaa'anii gargaaruu qabu jennee namoota garee gareedhaan dhaabnee namoonni sun dhuguma immoo garaan itti bu'anii hojjetanii dookumentii guddaa akka Oromiyaatti mata duree 9 qaba. Mata duree tiraansformeeshin ajandaa 9 qaba. Ajandaa salgamoo sun hojjetanii achi keessaa bahe kun qamadii nama. Kana duwwaa otoo hin ta'in immoo wanti gara fuulduraallee amma hin jira. Banaanaan hin ba'a. Poolitiriin hin ba'a. Deeriin hin ba'a. Akkasumatti duubaa fuulduraan baasaa tokko tokkoon baasaa maalii fi hunda isaa hojjechuudhaaf humni hin jiru. Humna qarshii humna namaa otoo hin ta'in kana sadarkaadhaan itti deemama. Achi keessaa ba'ee gara kanatti deeme. Beektota san immoo maal goone gara kaawunsiliitti jijjiirree. Kaawunsilii dhaabbatanii gara fuulduraatti ennaa waamnu karaa kaawunsilii isaanii waan barbaanneef nu birmatu jechaadha. Maayinni hoogganaaf ogeessa walitti finne waliin akka hojjetan mootummaa fi ogeessi akka daddan fagaanne kanaaf walitti ijaarreen deemnu. Obbo Dhaabaa Dabalee hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa gamaagama kanaan udaalee turan yoo kaasan. Chaalenjii gurguddaatu ture. Chaalenjiin as keessatti mul'ataa ture inni jalqabaa riizistaansiidha jechuun rinciicuu. Kun hoggansa biratti hin danda'amu kan jedhu kun hojjetamee hin beeku hin danda'amu. Waa hedduudhaan kan ibsamu hin danda'amu kan jedhu kun yaada bal'aatu ogeessa birattis hoggansa birattis nu mudataa ture. Inni lammaffaa akka chaalenjiitti kan nu mudate maalinni hanqina bishaaniiti. Maaliifii qonnaan bulaa bal'inaatti gashine qophiin keenya immoo wanni kun haaraadha waan ta'eef maaltu
hangkata mal tunang kani kanjer ukun marsa jal kawatif bayi nurakise kanaf bara jal kawa kana keset hangkini bishani nukun mejra hangkini sanyi numudate jra kanem bros fakenya kanaka simbira gerisan dodadati bona wantef bona kana kesemo simbiri wana bra wana nganef kamadirati kamadino gagau kamadirati bayi konsentrate utsture kanafi kara kanan rakowan heddu echuda kan nuqunama kara akadanda amogar sivne aman sivne ojecha ojetan diremi soma rajur qonna mulanken yor sise mulanken ogesiken bayesa namni amane demusun 100% amane tekanete galecho yogati galumo qonna mulabira ole bule kesatu ojetan diremi soma ken researcher oniken Ogenton sarka dadar jiran gadibuani dohundat qonna mula wajinin taani orsise mula wajinin taani wajin lafa qotani wajin aramani wajinin wahunda wanta uqab hunda godani kanu jeta wanta ef carra kana galata guddaga shufin barbaade hunda nisretul mate ato male bodarra furman nargamiranis yada gudunfa hobboda bada baleti kanafi wanti barakan wajjan bua guddada parektari ogailalus garashan tamato sikerecho Kanandura sodoma ke sature, di demi sagali ke sodoma ke sature, kamadin ganna omishne chura bari fi arsiret, inni amagaru inni bona omishne kun, par hektar avrejira ngara shantamati ke hejira, kanaf kun jijira ma gudda, barat uftumo kana chala bardinan dema, fakenya gudda ta udan denya, kanafi halakanan demne chura.